Beeytanii, nama gaafannee Rabbiin kadhannee walgahiin kun argame. Waan an jedhu takka takkaan na jalaa dhagaha. Nama gaafanneet Rabbiin kadhanneet walgahiin kun argame. Kanaaf waliin wajjee inni akka nu jala fashalu taasisuun qaba. Dhageessanii? Walgahii haala kanaan argame akka nu jalaa fashalu taasisuu hin qabnu, sirnatti deemuu qabna. Gaafiin gaafatame gaafii sirnaati. Wanti amma waltajjiitu dhama'aa jira. Waltajjii wanni dhamaasaa jiru dogoggora keessa turani. Namni ture dhufe, aaree dhufe, nama kana irra dibaan bira ta'uun hin danda'amu. Kanaaf waltajjiin haa qajeelu. Yoo gartee hadiisa gartee jabaa ta'e taphatuu baate, Muusaa Rabbiin gartee waa mara tolcheefi qilleensa yaabbatee deemu. Suleymaan qilleensa yaabbatee deemu, qilleensi sama'ii gubbaa odoo deemuun yoo gadi ilaalu, ani amma waan makluuqa jiru kana maraayyuu oli jira jechuun nafsee keessatti dhagahama. Qilleensi yoo kan hargufe hargufee jennaan, waan maraa loleenii qajeelcha, qax jedheen deemtu jedheen jennaan, anaa miti isiitu qax hin jedhin jedheen, waan onnee kee keessa jirtu san qajeelchi, eenyu waliin jirtu amri Rabbiiti na yaabbatta jechuudha. Amma qajeela abbaan seeraa illee abbaa seeraa nama kana maraati kan ofitti beeku. Yoo har'a hagaadhaallee dogoggoraa turte, har'a bahuun hin jiru. Kan nama baasu qajeelanii deemuu qofa, dogoggora jiru admit godhuu qofa. Manni illee wacuun hin barbaachisu. Wacaan wanni tolchinu tokko hin jiru. Emotion keessa seentan waa tolchuu qaba. Orobees akka lukaan gad dhaabbattee akkuma kaampaanii kamiitu bu'aa uummata keenyaaf buuftu godhuu qaba. Dhaqqabamtee jirti, abboonni wal geettanii jirtan, sirna qofa haasaa, aariin hin barbaachisu. Adeemsi duraanii dogoggora qabaatu waan san haa qajeelchinu. Ijoollee miti namni as ga'e kun, marri isaa nama gurguddaadha. Karoora kana haa deemu. Wanni uummanni gaafataa jiru walgahiin kuni jarana yoo ofii wal xiqqeessine malee afaan dalagaalee malee General Assembly walgahiin waamame afraffaa jedha. Kuubaa wajji yoo fudhanne malee walgahiin har'aa kun dhaamellee ture hooggantoota keessa nama hagaatitti General Assembly ta'uuf financial report qabaachuu qaba. Financial report bara kana dhiyeessuu hin dandeettan, wajjin hin dhumne. Finance reportii biyya kana Waxabajjii 30 cufama, hin cufamne, dhiyeessuu hin dandeettan. Kanaaf waltajjii General Assembly idiliiti jettanii waamuu hin dandeettan. Maaliif? Gabaasni tokko keessa waan irra dhufu achi keessatti waan dhiyaatan keessaa inni tokko gabaasa faayinaansii sanuu oodiitara alaatiin mirkanaa'e ta'uu dirqama waan ta'eef seera daldala biyyaatiin. Walgahii kana walgahii ummata miseensota sheerii bitatee itti gartee mirkaneessa kan jedhamaa ture, walgahiin mallattoo hin godhamne yookaan emergency meeting jedhamee yoo karooratti deebisne malee warri. Biiroo haqaa irraa as jiru, taajjabbi hora dhuftanii as jirtan, waan kana qajeelchuu qabdan, karooratti akka inni deebi'u godhuu qabdan. Manni immoo wanni bari consequence qaba. Akka amma waltajjii irraa dhiibamu afraffaa jedha fudhadhaa itti mallatteessaan, consequenceiin inni qabu maal? Inni miseensotiin har'a as jiran kun warra maallaqa waggaa 4 irraa kaasee kafale, akka haarawaatti har'a miseensummaan isaanii mirkanaa'uuf deema. Consequenceiin wanni kun afraffaa jedhame, eega miseensummaan isaa hin mirkanaa'in, akka seera daldala biyyaatitti nama horii isaa baankii gaafas irraa galche, gaafa inni galche san irraa kaasee dhalaa wajji, gaafa kaampaniin waan dhaabbateef san godhuu fi dadhabe galchuufii qabaa jira. Kana waan ta'eef miseensonni har'aa yoo afraffaa jettan maaltu argama? Horii gaafas kafalle san har'a kan nu galmeessitan dhalaa wajjii fi money value horiin kun gaafasiif har'a qabamu laalame, 100,000 namni kafale plus its interest value and money value walitti miseensummaan kiyya sanii naa mirkanaayaa jedha seera dura. Consequenceiin walgahiin kun afur otoo hin ta'in afraffaati yoo jedhame maal mirkaneessuuf jecha? Orobees walgahii afur godhataa ka dhufe jechaaf miseensa walgahii godhuu wanni nu dhoorge tokko korona, tokko akkana jedhamaa waan tureef general assembly godhamaa. Wanti gartee qilleensa irratti namni kun diiyaaspooraa hedduu keessa jira jedhamaa ture waan akkas ta'eef, ani amma kaffalamu tokko Orobees gartee ruhii isii ka itti deebisee nu deemsisu yookaan foodaan akka hin argamne, namni akka walitti wajii addaan hin baane, jaarsotii hedduutu, manguddoota hedduutu har'a gartee ra'iisa majlisa a'laa biyya federaalaa ta'etu hedduu jaarsummaa waan kanaa taa'ee walgahiin kun akka argamu godhe. Adaraa wanni gaafadhu, akka dubbiin kun sirnatti nuu deemu as nuu deebi'a. Walgahii afraffaa jettan kana walgahii duraatitti deebisa. General assembly gartee afraffaa jettan san hin dandeettan akkas jettu, seera gartee waan akka qabdantu isin hin geessine san compromise goone, walii gallee Orobees jiru itti goonee haa addaan galluu jechuu.